السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni musliimaa addunyaa guutuutti argamtan, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatii fi jireenya isaatiin ciida baraa isin ga'een jira. Ciid mubaarak. الفائزين العائدين هم الفائزين. كل عام وانتم طيبين، وانتم طيبين، كل عام وانتم طيبين، وانتم طيبين. العيد بسمة تزرع الفرح بقلوب تحتاج لمتها بعز وكرامة. يا عيد جمعت الأهل بأجمل أسلوب، فيك تصافي وردتين وغمامة. يا عيد يا عيد يا عيد يا عيد يا عيد يا عيد. Ee, duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Itti aansee baga guyyaa Iidal Faxrii 1442n baga siin ga'e jechaa. Walumaanuu bagan galatoomaa. Ayyee, gaafiin an sii qabu, mee bara kana maaltu, bara ciidaa kana, bara 1442ffaa kana mee maaltu ciida kaaniin adda godhe? Akkuma beekamu, yoon fi kan bara dheengaddaa daawwachaa turtan taate, iiddi bara dheengaddaa namni manatti salaatee, kaanis masgiduma isaatti salaatee. Iida baranaa kana akkuma bara daba du'aa godhachaa turre, Rabbiin du'aa keenya nurraa qeebalee, koronaas nurraa fachiisee, dhukkuba balaa adda addaa tan gufaata nutti nurraa fachiisee, Rabbiin kunoo musliima Dirree Dhawaa tokkummaadhaan akkasuma addunyaa guutuu dirree iidaatti walitti nu qabee kan jaalalaan dabarsaa jiru. Iiddi baranaa kan bara dabreetti yoo wal cinaa compare goonee ilaallu ta'e, hedduu malee difference guddaatu jira. Iiddi baranaa nashaata qabdi, iida jaalalaati, iida tokkummaati, iida hawaasni Dirree Dhawaa tokkummaa akkasuma addunyaa walitti bahee tokkummaadhaan jabeenya musliimaa agarsiisaa jirudha. Maashaallah, iiddi baranaa bareeda. Ayyee, guddaa guddaa galatoomii itti. كل عام وانتم طيبين، وانتم طيبين، كل عام وانتم طيبين، وانتم طيبين. كل الهموم بشوفة أحبابي تذوب، ذولا لهم قلبي يزيد اهتمامه. تبطي بنا الغيبات والوصل مكتوب، جر مواويل الوصل يا حمامة. يا عيد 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 يا عيد. تمشي خطاوينا من دروب لدروب وتعود من Gaafii nuti sii qabnu, mee iida baranaatii fi iddoowwan dabartee garaagarummaan isaanii maali? ما شاء الله، inni gurgurisse كل عام وأنتم بخير jechuun barbaada uummata islaamaa hundaanuu. Bara dabaree iida gaddaati. Tabarana alhamdulillah tokkummaa fi jaalalaan gammachuun, Rabbiin dhukkuba afaan nama hidhe kanas nurraa haa fuudhu. Kanuma wajjin barana maasha Allah tokkummaa islaamaatu cimee kanaatu nu mul'ata, maasha Allah. Ayyee, guddaa galatoomii. ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። በመጀመሪያ እንኳን ለ1442ኛው የዒድ አልፈጥር በዓል እንኳን አደረሰ። እንኳን አብሮ አደረሰ። እሺ፣ ስም ማን ነው? እኔ አብዱረዛቅ መሐመድ ይባላል። እሺ አብዱረዛቅ መሐመድ፣ እስኪ የዚህን ዓመት ዒድና የባለፈው ዓመታቶች ዒዶች ምን ልዩ ያደርጋቸዋል? ብስሚላህ አልሐምዱሊላህ ሰላም ያ ሰላም ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ወላሂ የዚህ ኢድ በጣም ደስታ ኢድ ነው። ከሌሎቹ በጣም የተለየ ኢድ ነው። ለምን የሌሎቹ 2 ዓመታት ያለፉት ዓመታት ምንም ኢድ ተብሎ ያልተሰገደ ነበር። ደግሞ በመስጊድ የተሰገደ ነበር። አልሐምዱሊላህ እሱንም ሰግደን ነበር። ይሄም ያው ዛሬ በመድረካችን በሰላት ኢድ ዛሬ በጣም ደስታ ብሏል። በደስታችን በሁሉ ነገራችን ዛሬ ተደስተን አብረን ወንድማማቾችን ተደስተን እንድንዒድ ደስታ እንድንወስድ ነው ዛሬ እንትን የምለው። በጣም አመሰግናለሁ። እሺ፣ እስኪ ለሙስሊም እህቶችና ወንድሞቻችን ማስተላለፍ የምትፈልጉት ነገር ካለ በዚሁ ማስተላለፍ ትችላላችሁ። በዲናችሁ በርቱ፣ በዲናችሁ በአንድነታችሁ፣ ዲናችሁ ይዛችሁ በአንድነታችሁ በርቱ። የአላህ መንገድን ያዙ፣ ቁርአናችሁን አስፉ። ልጆች፣ ወጣቶች በተለይ በዲናችሁ በርቱ፣ አላህ ያግዛችሁ። ወንድሞቹ፣ ሴቶች እህቶቻችንም ትንንሾቹም እናንተ ደግሞ ለማሳደግ በቁርአናችሁ በዲናችሁ መበርታት አለባችሁ ብዬ መልእክት አስተላልፋለሁ። እሺ፣ በጣም እናመሰግናለን። Gammachuu iida kanarraa mee xiqqoo nu himuu dandeessaa? Gammachuu maashaallah, akkuma agartan kana islaamni tokkummaa isaa mul'isaa jira. Amata dabre. Rakkoo koronaatiif jecha iida lachuutu dirree idaan dhufne. Maashaallaa, Rabbiin amma fedhii isaa fi dandeettii isaatiin asitti waliin nu qabee humna tokkummaa islaamaa mul'isuu jirra. Hedduudha gammanne. Warra baranaa warra bara hedduu Rabbi nu haa godhuun ja'a. Obboleessa keenya Yuusuf, gaafii nuti sii qabnu mee iida baranaatii fi iida baroottan dabree maaltu adda godha? Mashallah, wallahi ciidni baranaa hedduu bareeda. Ciidotan dabrerraa ciida Arafaa dabree fi ciida soomanaa dabree jechuudha, ciida alfixrii masgida keessa dabarsanii. Alhamdulillah, har'a garuu kun akkanatti dirree ciidaa dhufnee ciida kana dabarsanii jira. Alhamdulillah, mashallah, hedduu gammachuu qaba. Mee dhaamsa gabaabaa uummata musliimaatiif dabarsuu yoo barbaadde asumaan. Dhaamsaan akka mataa kiyyatti qabu yoo jiraate, iida jechuun gammachuu nama musliimaa hundaati. Murni tokko qabeenya qabu qofa gammadee kan qabne akka hin gammadu jechuudha miti. Kanaafuu kan waa qabu kan qabne yaadatee waliin gammaduun tokkoffaa barbaachisaadha. Lammaffatti ibaadaa dur godhaa turre san, soomana keessa itikaafaa fi akkasumatti quraana qaraa jirru kana hundaahu, guyyaa idaa kana akka ibaadaa san irraa hin balleessine. Guyyaan kunis gammachuu haa ta'u malee ibaadaan keessatti numa gaggeeffama. Saniin dabarfachuu barbaadaa jechuudha dhaamsa kiyya. Hedduu galatoomaa. Ayyoo, galatoomaa. Eid Mubarak, kullu aami wa antum bikhair. Islaamni addunyaarra jirtan hundinuu, especially ijoollee muhaadaraa Nuuru Shamsi keessa jirtan, warra durirraa eegalee warra muhaadaraa Nuuru Shamsi sana gadhaabe irraa eegalee warra amma keessa jirtan hundi keessanuu Eid Mubarakin isin jechuu fedha. Galatooma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك. وقد سنين أمة مسلمة على الدنيا عيد مبارك علينا وعليكم. Yaa Rabbi, jiruu keessa nu jabees. Yaa Rabbi, diina keenya nu jabees. Yaa Rabbi, diina islaamaa ol kaas. Yaa Rabbi, diina islaamaa ol kaas. Yaa Rabbi, diina keenya dardaraan ol kaas. Yaa Rabbi, ol kaas. Rabbi isin haa jiraachisu. Rabbiin xiqqaa guddaa keessan tokko Rabbi isin haa godhu. Tokkummaa keessan Rabbi isin haa jabeessu. Yaa subhaana rabbika. وصل بالكف مسكوب والعيد يجمعنا على الابتسامة. يا عيد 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 يا عيد، من العائدين من الفائزين، من العائدين من الفائزين. كل عام وانتم طيبين وانتم طيبين، كل عام وانتم طيبين وانتم طيبين. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحب.